Tooktokii. Girrisaan tooktokii kun argite waan akkanaa kana bar hayyuun isii meeqa osoo jiru ka biraa faarsitama. Ka biraa porofaayilii godhatte waan si xiqqisisu bar waan si dhibu bar yaa akhi. Yoo ka biraa dasi jechuu dide suuraa gootaa fuudha ka kama kinka Kamaal Abdalaa kana porofaayilii yoo godhatte ishi mushkila. Ishi Goota ati mushkila. saree. Yoo ka biraa fakkeeffattoota yoo jettee si rakkiste. Ana Goota. ana ka jedhe Rabba tokkocha. Ana ka jedhe Rabbi tokkocha. Sanii achi nama tokko kana bar shirkitti jirtan isin. Ka isin duroomsu sheekaa miti. Ka isin hiyyoomsu sheekaa miti. Ka jannata isin naqu sheekaa miti. Sirri. Rabbi tokkocha. Ayyee. Hujii sheekaa jaalatuu dandeetta. Hujii sheekaa faarsuu dandeetta. Ajabuu dandeetta. Laakiin wanti bira sodaan bira hin jiru. Never. Maa sodaan areema. Nu Never. sheekan jaalale Bara malee nama sodaan malee feemasoota tokko baqqee. tokko argu. Ustaaza bira yoo dhaqe akkan. Ustaaza irraa achi garagale, achi garagale, as garagale warra jedhuun. Amma geemaroonni tokko tokko yoo ustaaza bira dhaqan jannata kana fakkaatan wallahi. Na ajaa'iba. Akkam ustaaza keenya yaa kee akka inni jaallan hin jiru. Hada moo fi tariqa koyyis tariqa siida. Siida. Addattis nama Maafi birattis siida Rabbi siida. sodaatu qofaan. Sodaa Rabbii qofa. Ka jannata Rabbii si galchu. Hundummaa tokko. Fakkeeffattoon sin bilisoomsitu. Dhugaa. Addunyaa irratti illee sin bilisoomsu. Sa. Ati takka dhaytu Kingi Kamaal Abdallaa mangistii kiyya jetta. Achi Wallahi dhaytu yoo immoo nama kuni mangistii mujrima keenya maqaa jiru. sheekaa nyaate jetta. Asli Fakkeeffatta. maal maal kan kee Bar olii mangistii gadi ilaalacha wayi. dhiira Nama tayanii siyyee nu fedhe. ijjannoo isaanii as takakkalatan. Dhiira ta'anii haqa irratti dubbatan. Dhugaa. Haqaaf dubbatan. Sa. Waslaattota. Nama Isin amma arrabsiita. an amma mee namni tokko waa'ee ijoollee Suudii dubbadhaayyuu jedhee odoo jedhee danda'a. Gaafa silaa namni dubbatu achi deemtee bakka biraatitti mana bantee guyyaa sagantaan qabame miidiyaan dabarfame mana akkanaatitti koottaa isiniin jedhan bakka biraatii birrii guurtaa harka dhoofta. Haya. Gizee biraa fakkeeffattee hoo ijoollee Suudiiti ijoollee maaliiti Kootu na Usha dhufta. ka akkanaa Nama kana hushan bulchuuf jedha. xaaraane kooyi mootummaan kiyya kun gizee garii Nama hushan jedha ijoollee Aangoon kiyya jedhamu. kun gizee garii barna yaachisa. Gareen tokko tokko fa'a amma Baay'ee Kingi bara. Kamaal Abdalaa bar ganda kenna maalii kenna mistiriyyoo kenna Wallaa jedha. gannaa bitu obboleessi kee taate dantaa sirraa hin qabu. Hin beeyna namichi akkasii namoomaa Rabbi si haa baasu namichi namicha onnee sibiilati. Al. Hambaa gootota kaleeti namichi tultullaa keetii kanaa miti. Harree. Maalumaaf maalumaaf isin dadhabanii jee barani waggaa tokko guutuu ka isin leenjisu ufitti amani. Rabbi qofa sodaadhu cimi. Rabbi sodaachuun ni jira. Alhamdulillah Rabbi Si sodaadhu. galee Nama cimii siin kafalan jean. Rabbi gaditti. Uf ta'i hin faffakkeeffatin. Mee amma ajandaa sanii gabbayaa dhiifama nama gaafadha anaa miti nama baay'ee jee. Uf tuttuuluudhaaf uf guddisuudhaaf nu gizee 100 sorry hin jenne. Nam Bara sorry. ani waan bal godhe kana sirba amma isin na iyyitan kana sirba gootota maxxanse. Sirba gootonni itti wareegaman maxxanse. Sirba Ka biyyaa gootota itti seenaa baqatani eeyyamtu. baqate. Amma yoo akkana jedhu sirba sirbe maalii ta'e deemii ta'uu badhu. Bar dhiira ka sirbe sun jegna hoolaa akka keetitii miti boorko. Ati nama lama biratti bar ol baatee waan sabaan dubbattu sun dhiira madarakir ol bahee dubbate faarsine nu. Isa jalaa share goone nu bututtuuwwan. Isin jaartii teessan biratti waan jaartiin teessan jibbitu nama hin dubbanne bar isin beeyna hoolota. Atoo. Hunda keessan beeyna tultulloota. Wayi of tuuluu kana Rabbi Eh. Bar jaalattanii nama hin deeggartanii isin sodaa deeggartanii. Jaalattanii nama mormitanii bar sodaattanii mormitanii. Isin beeka baran. Maal beekta? Sheeka faa sodaa waan tokko share gootanii wushoota. Maal beekta billaa alayka? Abbaa Sheeka fedhe nama abbaa beekta? fedhe asin qiyaaman Sheeka gadi buuti nama malee sa'aatii kana eenyu eenyu waan keessan ofiitti beekta? amanee godha kingichi. Maa king ofiin jedhe qofa Wallah wushoota. kingi miti ati. Ofiin saroota taate. Ati Maali saroota jee bar taate. haga Badalaalicha keenya naaf kingi yoomi miti ati wallah. mee Oromoo Gaara. akkana dhumatu kana dhiifte Astaghfirullah. saba akkanatti akka bishaanii lubbuu namaa ijoollee mee namnummaan tokko mee hayyuma guddaa ati jettuu madaraka irraa carraa argatte wallahi osoo biyya keessa jiraadhe yeroo takka maayikii akkana qabadhe Naaya. dhiira jechuun Oromoon qabdu Muhammad Deessisoo qofa faqat Faqat. dhiirri akkasiin dhalanne haga ammaa Billa. namni bakka rakkootitti bakka namni baay'een itti wal ga'e akka darasaan itti wal ga'etti tun dubbanne hin kijibdan bakka Keessatti namnummaan wallahi waan tokko lallaafan tokko itti wal sirriidha. ga'etti ujoollee teessaniif ujoollee rakkatte tanaaf firii ujoollee dhumataa jirtu ujoollee mana hidhaatitti rakkataa jirtu tanaa hin dubbanne. Akkas. Kaabinee fi kaadiree faa mootummaa bira dhaabbattanii ijoollee biyya arabaatiin dubbattanii uf keessa fincooftanii. Uf Galii keessatti tokko fincooytu tokko akkasii. barreeffama. Dhiirri isa tokko caqas. Kabiraa yoo as bahe, Allahu alam. Yoo mucaa kiyyatti guddise malee kabiraa argan jedhan. Hin qabdu mucaadha. Si galee Teetuma ofi. yoo mucaa kiyya rayyaanii kiyya akkasi qaree as baase malee kabiraa dhagaadhe nama. Maqaa Rabbi. Namni carraa Rabbi si haa guddisu gaa akka kiyya. argate hattan guyyaa sagantaa sanii sagantaa bira adeemsisan. Maal akkum yaa saba? Anis si deeggara bakka Maaluma kana. isinii boyan? Maaluma isin jedha? Ani uummata akkam bulchuuf xaaraan jee baran. Ee, hoolaa jala deemee ilmi zinaa hoola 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 arraba biraan qabu, chilootaa biraan qabu. Nama arraba isin gadado. Bar diinaan arrabsu kingicha kana malee. Diinanuu waa jechuu hin danda'u, bar albaatii fixataa. Ushaan. Ee, ushaan argitanii nama biraatiin waa jechuu hin danda'u. Miskiina Oromoo wayii soqeeti arrabsa. Ani akka akkoon ta'e laga dhaytutti si arrabsa ka ofirraa sitti hima. Maqaa sin dha'uuf yaa hoolaa namni lama jiran maqaa dha'eef sadarkaa sitti hin godhuuf. Malee an si argaa jira. Adabadhu. Adabadhu. Ati jaartii namaa eenyu hiike? Eenyu jaartii ebaluu fuudhe? Eenyu akkas godhee gastii namaa seenii? Amaan kaargoo fa'aa bira seenii haasa'e. Chilootan qabdu sani. Diqaatii ittiin dubbattee nama amansiiftu qabdamu. Diqaatii ittiin ofirraa waa dubbattu qabdamu. Ushoota. Ajala deemee gowwaa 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 jedha. Dhalti. Dhaltiin maal? Osoo gowwaa kana geette bara maran duutu jedha. Otoo akka kiyyaa kana qabaattanii. Otoo akka kiyyaa kana qabaattanii qaata bilisoomtanii, ushoota. Fakkeeffattoota. Sareewwan. Sareen bakka amma kan sareen ajala deemtee nama adabsu sareema. Bakka argattee dutti. Faannoo biraa yoo argatte faannoof dutti. Yoo bakka Amaara biraa waa argatte Amaara fakkaatti. Akkas. Yoo abaa'oo bira abaate abaa'oo taati. Achi waa liqimsite achi dutti, waa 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 jetti. Kafaa'oo bira dhetu kafaa'oo dutti. Ayyee. Badhaadhina bira dhetu badhaadhinaaf dutti. Confidence yeellummaa. Confidence hin qabdan, ofitti amantummaa. Lammummaas maali laata? Ayyaa. Yoo ofitti amantummaa qabaatte ka sabaa waa gootu, waa dubbattee waa bu'aa buuftu. Achi dhaqxu waan biraa dubbatta. Anam odoo amma as naqee ol isin naqe asitti goota koo abshir naan jedha. Achi dhaqeetti ni mana darasaa wayii dhaqu, "Oo, akkana akkana gadi naqaa bar, gadi naqaa. Gadi naqaa siin jee bar, afaantu haqqisa." Ka akkanaa kana waliin qabsaa'ee bilisoomaa hin yaadin, saba koo. Sa. Tultullaa saree akkana, saree amaamatti aman, saree koofiyatti aman, saree shaksii namaatitti aman, yaada namaati ka deeggaramu. Wushaa wushaa, yaada namaati ka deeggaramu. Yaada namaa deeggari, Hanga si deeggara. yaada namaa mormi akka dhiiraa. Akkas. Ana namummaa kiyya nan jibbiin. Yaada kee. Namummaa nama hin jibbiin. Gocha kiyya jibbuu dandeetta, na jibbuu hin dandeettu yoo nama taate. Akkas. Aqlii yoo qabaatte, zaaktirii yoo dhugaa nama taate, namuma waa hubate yoo taate, namummaa namaa nama hin jibban. Akkas. Gocha sobboonaa jibbuu dandeetta. Sa. Yaada isaa jibbuu dandeetta. Yaada isaa mormuu dandeetta. Nama akkamiin jibbita? Namni Dhalti ka jibban kuni wallaala. Kuni gocha wallaala gocha abbaati wallaalati. malee Wallaalaa uumaa wallaalaa isaatii jechuudha. miti. Sa. Badaa namaa jechuun maali ni beektaa? Akka Dhugaa shari'aa kingi. nama ofii nama jibbee nama jibbisiisuuf hojjetu. Akkas. Sihii gastii namaa keessa deemee nama arrabsisiisu. Ebalu ka akkanaati jettee nama jibbisiisuuf. Xaartu fokkataan isa. Fokkataan isa. Akkas. Diliin ol aantulleen sani kana hubadhu. Ati uf ta'i dura. Akkas miti. Maammadoo rukutamaa si bulchaa jiraa dhagaye. Uf ta'i. Yaada namaa mormi. Yaada namaa jibbi, nama hin jibbi. Namni nama keeti, obboleessa keeti, Oromoo tokkocha, saba tokko. Kana atiin bakka odoo ilmi namaa akkanatti harca'aa jiru. Bar fakkeeffate tokko amma kalee maal dubbataa yaada isaa san dhiis. Odoo akkanatti ilmi namaa baruma mara jumlaan awwaalamu. Baruma mara jumlaan qabramu. Ati asirraa nuu sirbo, asirraa daawaa nuu himta. Ummatuma du'e kana maayikii qabdu. Carraa qabdutti ol kaatee carraa maayikii argattee ummata kana sagaleen taane maan maali ati? Akkas. Kanaaf ati illee sanumaa barme. Carraan maan ati? Hordoftoota horattee namni si laalee maayikii argattee sadarkaa gara garaatti madarakii gara garaatti irra baatee saba keetii hin dubbanne, maali faayidaan isaa? Eshuu faayidaa? Jegnummaan kee gastii namaa seentee nama arrabsuudha. Dhiirummaan kee nama qeequudha. Abshir kamarke. Hin boo'in. Xumuree jira. Xumurtee kalaas. Ganama. Haala biiziin ta'een live irraa of qusadhe. Akkatti Okay. guddisu. Gizee biraa dhufee isinii ajandaa wallaalee kana ajandaa isinii godha. Ayi. Isin di ajandaa dhabe kana anatu ajandaa isinii godha. Isini qabsoon beeytan anaatu isin barsiisa. Ayi. Kalee qeerroo walitti gurmeessee qeerroo jirtu isiniin jedhe Jawaar Muhammad. Nama walitti isin qabee daa kallattii qabsoo isinii kaa'uu dhabdan. Anatu waan biraa dadhabu qeerroo jirtu anatu isiniin jedhe. Ayi. Hoolan feeta jala deemi, Jaddaal jedhi, Fir'aawna jedhi, ani I don't care, irra naman kaayanne. Kanan dhaga'u zubaalaa. Zubaalaa akkanaa kanan dhaga'u. Feetu famous taata, feetu maal taata, sin dhaga'u ani. Feetu sheeka taate. An nama nama arrabsu gadi bu'aa namaatiif deebiin qabu. Ati haqqisuu dandeetta. Laakiin uf tuttuuluu keessaa bayaa. Bakka namni sabni kee dhumatutti, bakka lubbuun namaa akka bishaanii akka baalaa dhangala'aa jirtutti waan biraa nutti nafarsin. Dhugaatii. Waan biraan dubbatin. Ajandaa biraan qabatin. Ani marra marra marraa na aarse. Dheengadda gizee ijoollee teennaa, ijoollee Suudi Arabiyaati sagalee ta'an mana bantanii achitti sadarkaa televizoonatiin darbee miidiyaa gara gadaa sagantaa sanirraa namni 1,000 argama. Namni 1,000, 2,000, 2,300 bakka biraatti harkadha. Kun tuffii ijoollee qabdan, tuffii saba keessanii qabdan. Har'a gizee Wallaggatti namni jumlaan awwaalamu. Kun waan biraa haasaa, kun marroo arrabsa, kun kaan jedha. Lubbuu namaa seef godhuu hin dandeenye. Lubbuu namaatiif akka irratti dalagamtu dubbatuu hin dandeenye. Famousummaan kee qilee haseen. Dhageettiin kee qilee haseen. Ufin tuttuuni guestii namaa galtanii fakkeeffatina. Wallaahi tallaahi, namni guestii namaa seenee na arrabsu anaami nama kam na jalan taru waraabamee naa dhufu. Si galee? Ani bara amma guestii namaa nama arrabsuu isin to'atuu bira dubre, bilbila keessan gizee isin bilbiltanii akkoo teessan gaafattan, maal akka gaafattan, maal akka dubbattantu control godhuuftin jira. Allah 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 Allah. Adabattanii Ana kijibdee. Miidiyaa kana kingitu irra jira beeli beeki na farfamina sirraa jabaa of hin seeni. Kingi Kamaalii maqaa biraatu iyyuu baafnaa fi rabbiin beektaa gaafa awwala lubbuu namaa namatti kennu takka. Kan namni nama ajjeesullee sababa harka namatti taataa jedha rabbiin, rabbiin sababaa namaa ka'a. Eeroo bakka koo Kammoo nama galchi. Kan immoo amma deebi'ee karaa rabbiitiin deeman guyyaan ofii yoo geette beektaa namni tokko irraa nama hambisuu hin danda'u. Garuu haala namaa tokko irratti wanna tokkotu namatti dhaga'ama. Akka qalditti illee iyyattee, kolfallee iyyattee himataa turte. Osoo himattu wanni kun immoo ifaan ifatti sirra ga'e. An ammallee waa lamaan balaaleffadha. Tokko, Oromoon si fayyaalessa argatte. Oromoo tanaaf namni ta'u durriyyee beektaa sodaa rabbii hin qabne ka isii cicciree gara isii fannisee ol gad isii fannisee isii salphisee isii xiqqeessu san kabajjiti malee nama fayyaalessa, nama nagaa, nama isii tokkummaa isii fedhu Oromoon kabajaa hin qabduuf. Bakka tana immoo kabajaa dhabisiin jechuun barbaadu, kabajaa kee kanaaf hin xiqqaatti. Saba keenyatu kabajaa hin jaalanne, ulfina hin jaalanne. Sana jedhee bira kutte. Lammaffaa immoo mirga kan kee akka hanichoon baantu mirga kan kee ofii of balleessite, warra tanaan dura sitti dhaadate san akka Oromoon lamuu deebitee mataa takkasitti ol hin fuune gurraacha East Afrikaa Suudaanii si dha'e dhiistee warra sitti dhaadate san hunda fuutee poolisa bira geessuu qabda. Na amani. Akkitti ati Oromoo mo'attu siima. Akka ati tokkummaa Oromootti cimsitullee siima. Tokkummaan Oromoo ati amma tokkummaa Oromoo akka cimsitu, tokkoffaa Oromoo waaqeffataa, kiristaanaa, Islaamaa hundaa tokko ta'anii jecha. Irrachillee kabajaa argata. Dhugaa dubbachuu. Maafiin kana jedhe, warra argitee osoo alif baa hin qara'in argitee, quraana hin qara'in argitee, gadi ba'anii argitee ofii sheeka of godhanii ofii darasaa of godhanii argitee irracha beektii rabbii dura dhaabbatee nutti haasaa siin jedhu san muluu isii warri kuni warra qabeenya kiyya saamee ilmoo tiyya sodaachisanii na sodaachisanii ana jiraatu na organ jettee poolisatti himta. Nama lamaa mana hidhatti yoo galchite, sadi yoo galchite, saniin booda na qabaan amma dhufti. Oromoon yoo san shahaadaa qabatti. Oromoon nama kiristaanaa yookaan nama saba biraatu kan isii arrabsuu ofirraa qabuu dadhabdeetiin har'a argitee Kamaali wanni cafaqe ijoollee teenna akka Oromoo kutaa 11 osoo hin ta'in namni cafaqee cafaqsiise Arsiidha. Arsiini maqaa barbaaddi. Gurbaan kun kennaa nu keessaa bahee maqaa nu balleessaa, maqaan nu badee ka jettu gowwaa ofiitirraa mallaqa walitti guurtee dubartii argitee jaarsa dhabdi irraa argitee walitti horii guuraniitiin fuudhanii itti bitanii gurraachitti gadhiisan jecha. Kuni aadaa kenna. Duruu nama keenya nyaachuu malee akka obboleettiin tiyya baantu nama biraatiif argitee bu'aa hin qabnu. Ani yoo dandeesse ammallee akka nama tokkotti sitti himna. As gubbatti hojii iyyuun faayidaa hin qabu. Of kabachiisuu barbaannan warra tanaan dura si sodaachaa ture san hunda poolisa dhiyeesse. Achirra darbee immoo dhaamsa tokko uummata Oromoo ta'in uummata waaqeffataaf kiristaanaaf dhaama. Akkuma uummanni Islaamaa argitee Kamaaliin maaliif waa'ee irrachaa dubbatte ani dhaanan kanatti Alii Suufiyaan dhaanaa isinillee bara sa'aatii eeggatee guyyaa irrachaa hunda iyyaami dhaanaa isinis warri irracha deemtan. Bakka qabsoo wal keessa eegaltan, qabsoo kara biraa dhiistanii qabsoo wal diigumsaa eegaltanii jecha. Qabsoo wal cabsuu eegaltan. Waa'ee irrachaa abbaan fedhe akka fedhetti deemuu kan mirga qabu, namni waa'ee irrachaa kaasee akka Oromoo wal nyaattu ka godhaa jiru ummata maqaa darasummaa fi maqaa argitee wallaalummaan deemu kana darasaa TikTokii fi argitee Facebooka fi imoon dubartii mataa dhukkubsiisaa irratti gabbaa'ee argitee. Raayyaan Abbaa Mancaa maal jedhe reefu guyyaa kana? Kunoo jara keenna Oromoo bakka irrachaa jirra, nagaan saba keenna wal argine galuuf deemna jedhee viidiyoo post godhe waraabee. Isarraa maan dubbanne? Obbo Jawaar Muhammad irraa maan dubbanne? Miskiina Rabbi argitan edaa isin maqaa sodaattan malee nama argitee ajaa'iba qabdanii bara. Isin quraanattuun amantan abboo, tokkuma Rabbiituttuun amantan. Isini warra dhaga'ee amanu sani malee isin warra beeytanii amantanii miti jecha. Kanaaf baay'ee nama aarsa. Anyway, wanni baay'ee keessa dhaamsa dabarfadhu ani yoo gara kiyya akkana fakkaatu, wanni kamaa irratti dhufe Oromoo adda diiga. Tana hubadhaa. Obboleen teenya ta kiristaanaa ta waaqeffataa hin argite. Laalaa jirti. Gizee hunda gadi ba'ee namni waa'ee argitee waaqeffataa fi waa'ee argitee amantiitii fi haasa'ee xiqqoo adaba malee ta'ee dubbatu kun ijoollee teenya ni argan. Tun darasaa adaba qabduuti. Raayyaa Abbaa Mancaatira takkaa waa'ee argitee amantii dubbatee beektanii? Shee Amiin Ibroo irraa argitanii? Shee Alii Jimmaatirraa argitanii? Shee Abdusalaam irraa argitanii? Jabbilee sheekota argitee aliif baa hin fixin tan argitee zakaa odoo guurattu ganda keessa deemtu TikTokii gubbaa fi Facebook gubbatti yaatee afaan bantu tanatuyyuu Oromoo wal fichisiisaa raachaa. Kanaaf namni argitee ka sheeka ustaada keenya jettanii jala fiidanii haa isin irratti aliif baa qaraatu akka feetanii jala deema. Ani gara kiyyaa taani Rabbi si baga si baasisiin jedha. Namni hunduu immoo ofuma eegatiiti amantii keessanis jabeeffataa, amantii namallee hin tuqinaa, saba birallee hin tuqinaa, antanuma sirii dhaaban. Waaqeffataani bakka itti Oromoo wal gettu, abbaan feete jaaladhu jibbi, namni argitee sanitti amanu hin jiru. Galatooma. Hayya, assalamu alaikum. ወበረካቱ። ብጠማም ብወድቅም ጎድሎብኛል ብዬ ደጅህን አልርቅም።